Addesummaa ayyaana gumaa isin ammallee dubbiin teessan tun hin dhumanne amma xabaqaan qabee jira seerri qabee jira eenyu murteessaa daa'ima anaa murteessa moosaa murteessa kan jedhu olii gadi fiigurra jedhee amma dubbii xabaqaan qabee jira salaamii paaspoortii ishee deebisii fi kinoo bahaaraan dhufachaa jirti dhimmi kee anarraa immoo salaamirraayi maaliif paaspoortii ishee hin deebisnee fi ati kan mana abdii teessee daa'ima kiyyaafan Sumayyaa barbaada malee Sumayyaa hin barbaadu jettee afaan Oromootiin haasofteedha. Afaan Oromiffaatiin kan haasa'ame kana maatti man jedhe baran. Isaat afaan Oromiffaan haasofte dhufanii natti hin himanii dhageessitteeti. Asiin as deebitee immoo afaan Amaariffaatiin dhuftee akka nama gaddee odansoota fuuldura teessee suuraa qabattee suuraa daa'immanii qabattee suuraa qabatteeti kan gaafa iidasa akka nama miidhamee taatu. Inumaayyuu ati daa'ima ilaaluuf arguuf fedha hin qabdu. Dubbiin teessantu yoom dhummatti adde Sumayyaa? Sumayyaa isinii fidennaante maal jettanis namnuu ifate namniyyuu nu ga'ee jira bakka yookiin xumuraa yookiin hodhiisa. እና ሱመያኔ ሰላም ቪዲዮ ወራብደ ቱርቴ ባራን ዱፋ ጅረቴ ባራን ዳበቴ ገረጀቤሳ ከና ከዘቴሽን ለቪዲዮ ሲሰነላለን ቱሬ ሰይዶ ገረጀቤሳ ሲታቶሉ yoondu elle wongelilleete baharrateesse ቪዲዮ ወራብደ ቱርቴ ኢሰሰን ኢላሌ gara baharati indeemi namoota muraasatu bahara keessa beeti kan isaan galanii akka carraati saniyyuu gara baharati indeeminiiti kanaaf koottu deebi'ii jedheeni viidiyoo hojjetee ture inumaayyuu baddee jirta sa'idoot ukkaamsee naan jechaa turanii Sumayyaatti illee dubbattu isheen illee viidiyoo hin hojjettu isheen illee baddee turte jetti inumaa sa'idoot ukkaamseedhaan ammallee taanan koottuti deebi'ii gara baharati hin deemini jedhee sa'idoo viidiyoo hojjetee ture viidiyoo hojjete san irratti Sumayyaani kana caala akkamitti kadhatti irra deddeebitee si kadhattee jirti akka na gargaartuuf Sumayyaa kan argadhu akka isheen na gargaartuuf kan jettu anaaf si akka wal arginuuf ijoollee keessatti agarsiisa ijoolletti illee deebuu baannu jedhee fuuldura odansootatti waadaa siif galee isa san dhiiste ati dhimmi kee anarraa immoo salaamirraa ka salaam xamaddee maalidha wanti ati gootu kuni paaspoortii ishee maaf hin deebisneefi ammayyuu immoo ganaa koottu akkas jettuuni bakka isheen jirtutti hin ergituufi namoota baay'ee beektaa achi keessaa warra konkolaachisoota maaliif hin ergineefi isheen sababa kiyyaaf kana si kaatee deemte sababa kiyyaaf deemte kana taate kanan jedhee aniyyoo foqqasaa jiraadhu maaliif hin ergituufi gaafa dura mana abdii teesse ani ijoollee kiyya osoon argadhe dhimma isheen qabu ijoollee kiyyarraa malee jettee dubbatte san hiikanii natti himanii jiru ati as deebitee waan biraa haasofta odansoota keessatti fakkeessitee waan biraa haasofta asitti immoo waan biraa haasofta osoo fedha ijoollee arguu barbaadu taate waa'ee kanaa dhiiste kanan isin jedhe raawwatta kana duraan waadaa galee ture odansoota kiyya duratti ani immoo na beekta waan ani odansoota kiyyaan jedhe akka raawwadhu odansoonni koo baay'ee na kabajanii baay'ee isaan jaaladha viidiyoon ani gadhiisu keessatti gorsa malee arram tokko hin jiru na gorsanii wanda gongoree akkana jedhe ani immoo isa san yoo ati waa'ee daa'ima sanii qulqulleessite kan dura jedheedha malee mana jibbisiiseyyuu jiratti daa'ima isa yoo qulqulleessite anillee biyya seerri jiru keessa jira waan ta'eef wanta hundayyuu seeratti himee eenyu murteessanii waa'ee daa'ima eenyu murteessan jedhee wanta hundayyuu seeratti himee amma abukaatoon qabee jira waan ta'eef kanaafuyyuu si argaa yoo barbaadde torban hin dhufte yoo barbaadde yeroo barbaadde dhuftee daa'ima argite jedhee murtoo akkasiitiin wal argina yaadee ture. Ati garuu waa'ee sanaa dhiifte salaamidha kan xammadde dhimma maalirraa qaba yoo qullaa si dhoksite mooyi isheenis amala akkanaa hin qabdu maalidha dhimmi ati isheerraa qabdu sababa kiyyaaf isheen asii kaatee achi dhufte sababa kiyyaan otoo taate anillee ceephaan jiraadha kanaafuu isheedhaas nageenya kenniifi salaamii kenniifi jetteeni jirti isheen anillee gara baharatti hin dhufini ati jalqaba osoo ijoollee wal arguu fedha qabaatte daa'ima kee fedha arguu qabaatte waan kana hundan fiddu ani lakki ammasii ka'ee isheedhaaf jecha fiigee gaafan dhufe salaam sayidoon paaspoortii irraa fudhate jedhee fiigee gaafan dhufe ijoollee kiyya qabadhee gaafan dhufe paaspoortii ijoollee kiyyarra hin guurretta achi booda seera biyya saniititti daa'imman abbaadha murteessa waan ta'eef ani immoo daa'ima kiyyaan ala akka jiraachuu hin barbaanne waan beektuuf achi booda achitti argachuu barbaadde ati osoo ijoollee kee arguu barbaadde kanan isii kenne ani carraan isii kenne ofuma keetti na gaafattee carraan kee maal barbaaddaa fedha kee maalidha jettee kana gaafattee ani sitti himee ture isa san raawwanne ati dhimma biraati kan keessa galtee akka ishee waasii awwaaltu dhimmichi kee maalii isheerraa dhimma maalii qabdaa yoo dhimma warraa qabaattee dhuftee sitti fixattu mana ishee ni beekta sababa kiyyaaf isheen asii kaatee deemte
amma waan biraa haasofta akka nama ijoollee yaadee akka nama ijoollee akkas ta'e suuraa qabatteeti kanatti fakkeessitu odensoota dura teessee odensoota si arga malee keessa kee immoo waaqayyotu arga maaliif hojii akkanaa godhatta namni dullummaa keessa hojii akkanaa fokkisaa kan namaa hojjetaa ittiin jirti kiyyaa fi kan kee sila haala saniin dhumata ture isheen amma olii gadi deemuunillee nuffisiisee seerri eenyu murteessa haadha moo abbaadha ijoollee si jammar guddattu malee abbaadhaan murteessanii dhufee akka inni ilaalutti booda haala sanaan argadha ture amma illee abukaatuun qabee jira kanaaf haala sanaan daa'ima kee ilaaltadhee ture ati garuu waa'ee sanaa goonkuma dhiiste dhimmi kee salaamin xamadu salaamin awwaalu salaamin paaspoortii fudhachuu amma immoo isheen kanaan sababa kanaan kinoo dhabdee paaspoortii dhoggattee isheen paaspoortii gara biyyaa akka deebi'uu barbaaddu poolisiidhaan illee namaanillee si kadhattee turte amma waa'ee sanaa dhiiste ati ishee xamaduu fi isheerra paaspoortii dhoggachuu isheen illee kinoo garanaan dhufaa jirti ergee fi booda immoo dhaqxee fakkeessitee achi bahara dura dhaabbattee barbaadeen dhaben jedhini akkas jetteeni isa afaan oromootiin haasa'an immoo hiriyoota isaa waliin Sa'iidoon haasa'u maalumaaf hiikanii itti man jedha bar namni kun maaluma ta'an hiikanii itti man gaafa tokko Sa'iidoon mana abdiisitti maal jedhe abdiin haasofsiise abdiin viidiyoo san ilaaleen ture hiikii kan jireenya kee balleesse ayyuudha ayyuu hiikii Sumayyaan cubbuu nutti fiddee jirti haadha manaa kee kan gaa'ela gaarii godhatanii waliin jiraataa turtan gaafuma saniidha kan dubbiin badeennaan isheen waa'ee ayyuu guyyaa takka kaasteen beektu waa'ee daa'ima kanaa qulqulleessi kana durayyuu fuudhinaa jechaa turte waa'ee kana maqaayxaa jedheen abdiidha jennaan inni lakki dubartiin hin dubbatan malee akkas miti hiikii dhageeffatanii jirtan jedhee yaada viidiyoo sanana abdiin akkas jennaan inni hin hiiku inumaayyuu namni gaafa hiikinaan jedhe miira keessa galaa qabeenya kee barbaadaa jirti birrii si alaafitti akkasana qabeenyoota waliin hinduu waan barbaade kennaafi isheen unaaf jecha barakiinaa dhugdeedhaan anaaf jecha barakiinaa dhugdee waan barbaade numaayyuu namni jabeessachaa ture viidiyoo baay'ee irratti jechuudha hiriyoonni isaa induma warri yeeman kun maal ta'an hiikii ayyuu jedhaniin inna isaa san maal jedhe Sa'iidoon achi keessatti ani ozoon daa'ima kanarraa Sumayyaarra qabaachuu baadhe Sumayyaan barbaadu iyyuu jedhe akkas immoo ture ergasii afaan Amaariffaatiin dhufee gaafa iida kophaa kiyya ta'e obboleettiin boochaa turte viidiyoo jara sana laaltanii waa'ee kana nuffisiisee iyyuu laalee isin iyyuu fideen beeku laala garuu fideen beeku mi guys kanaaf amma fakkeessitaati erga dhimma ishee irra qabaatte sababa kiyyaan dhufte ishee waan ta'ini paaspoortii kenniifiti dhimma keessan asitti xumuradha ana maalidha wanti akkan ceephaa jiraadhu taasistuun isheen gara bahaaratiin dhufte isheen immoo bahaaraan deemattee viidiyoo hojjettee turte hundaafuu kaa'oo nagaan baatee galtee namni baay'een galaa hin jiru kanaafuu bahara hin deemin jedhaan erga ishiin deemtee dhaga'een illeenna Sumayyaan inumaati daa'ima kee arguu fedha hin qabdu kanaafuu paaspoortii kennii fi dhimma kee xumuradhu isheerra dhimma qabdamoo anarraa kan ishee naannessitu ishee dhukkaamsitu paaspoortii dhoowwattu hin aarti garuu waan biratti argite maal hin aarri jaarsa isheeti hundaafuu akkasan isiniin jedhaa jarri kun kinoo akkas taasisanii hundaafuu waan ta'e waan kan barbaadillee haa ta'u Itoophiyaa keessatti seerri hanga guddattu miti guys hanga daa'imni gurguddattutti umrii meeqa haadhuma bira turtimi innammoo seera Yemenitti daa'imni abbaadhaan kennamaa jetteerti isaanumarraa dhageenya adda Sumayyaarraa sanas ta'e kana walitti